بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الليلة نحن مع أشجع رجل وفارس مر على وجه الأرض. Halkan seenaa keessatti galgala kana gooticha miilaan addunyaa tana gubbaa tarkaanfate, gootummaa fi dhiirummaa fi tarsiimoo waraanaa addunyaan takkaa argitee hin beekne, kan haga har'aatti kolleejjiiwwan Ameerikaa keessatti waraana barsiisu keessatti siistamaaf tarsiimoon inni fayyadamu haga har'aatti leenjiin kennamaa jiru. من صحراء مكة المكرمة إلى قصور الروم وفارس، gammoojjii dhukkooftuu gaara dhakaatiin marfamte, biyya lagaa fi bishaan keessa yaane, margaa fi mukni keessatti hin biqille keessa, إلى قصور الروم, fooqiiwwan gurguddoo, gamoowwan jaarmaya haga masaraa mooticha Ruumii fi warra Qaysarii fi Kisraa seenee cabsutti tarkaanfate. إنه سيف من سيوف الله جل جلاله. Guraadee yookiin billaya yookiin sayfii sayfiiwwan Rabbii keessaa ta'e tokko. Moggaasa kana kan kenne dhaabbata Noobeelii osoo hin taane, waraqaa gaazexaa fi gaazexeessotaa osoo hin taane, miidiyaa addunyaa bocee paarlaamarraa waraqaa sartifikeeta kana ka kenne warra ardiirra qubate kanneen qofa osoo hin taane, إنه رسول الله. Maqaa fi moggaasa kallacha seenaa gubbatti adeemsa seenaa keessa ittiin beekamuun moggaasa kana ka isaa kenne rasuula Rabbiiti صلى الله عليه وسلم. إنه خالد ابن الوليد ابن المغيرة ابن عبد الله المخزومي القرشي. خالد yoo jedhamu انتهت القصة, seenaan achi goolabama. Khaalid yoo jedhamu maal hojjate, maaltu hojjetame, eenyummaan isaa seenaa keessatti eenyu yoo jedhame, seenaa isaa bal'inaan kaasuun hin barbaachisu. Maquma isaa click yoo goote kulliin banii Aadam eenyu akka ta'e ni beeka. ولكن Khaalid suuraawwan, hojiiwwan, ashaaraawwan seenaa keessatti taarikni hedduun irraa achi dabee dubbatu kumaatama of duubaa qaba. خالد ابن الوليد ولد في مكة المكرمة. مكة المكرمة keessatti abbaa qabeenyaa, abbaa isaa Waliid ibn al-Mugiiraa, qabeenya akka lagaatti dhangala'u, ka akka rooba samiitti gadi harca'u, ka akka dikee biyyeetti lafa guute akka Makkaatetti qaba. وكان من أكبر أغنياء قريش, warroota Qureeshii keessaa, أغنياء warra مكة المكرمة keessaa yookiin abbootii qabeenyaa مكة المكرمة keessaa abbaa isaa ture. Rabbiin Suuratul Muddathir keessatti abbaa Khaalid ibnul Waliid qabeenya itti dhangalaase, ilmaan isaa badhaase jedhee, qabeenya isaa من مكة إلى الشام، من الشام إلى اليمن, qabeenya kana guutuu akka inni qabu Rabbiin ragaa bahe. Khaalid ibnul Waliid رضي الله عنه abbaa qabeenyaa kanarraa dhalate. Hiyyummaan beeku, rakkina agarre. Ganamaan uffata bareedu ofirratti argee, jiruu bareedduu habbuuqqataa, osoo takkaa imimmaan hiyyummaa isarraan harca'iin Makkatal Mukarramaa keessatti abbaa qabeenyaa keessaa shittoo afuufataa, aanan cirriiqqataa dhalate. Foon murataa, cooma nyaataa, ganamaan sayfii qabatee gooticha biyya Makkaa kan waraana qabiilaa yookiin gosa yeroo walitti buutu jiddutti cabsee gandatti ol galchuu ta'ee haa mul'atuuf ganamarraa leenjii lubbuu qabu leenjisuu jalqabe abbaan. Abbaan من أهل النار, warra jahannami. سأرهقه صعودا, Waliid ibn al-Mugiiraati. Khaalid رضي الله عنه وأرضاه تربى. Bayna al-qaada, warroota waraana hoogganuun beekaman, warroota sistama lolaa beekan jiddutti guddate. Gaarren Makkaa lafa dhakaa goggogaa san qalbii isaallee akkasumatti gooysee, qalbuhu laa ya'rifu al-khawfa, sodaa hin beeku, ijji isaa sayfii fi waraana akka ibiddaatti belbelu fuulduratti walitti hin libsattu ijji isaa. Kana jiddutti dhalate Khaalid ibn al-Waliid. Bu'itha Rasuulullah sallallahu alayhi wa sallam wa Khaalid shaab, osoo Khaalid dargaggummaa qabu, yeroo dargaggummaa eegaluuf jalqabe Nabi Muhammad ergaman sallallahu alayhi wa sallam. Haga isaan waggaa 13 Makka turan Khaalid gurraanillee ijaanillee gara Nabi Muhammad hin laalle. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haajara min Makka ila habiibatihi al-Madiinata al-Munawwara. Jaalalli isaa gara Madiinaa gaafa godaanan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waraana gurguddaa lama achitti godhan. Tokko Ghazwatu Badrin al-Kubraa. Khaalid warroota Qurayshii Nabi Muhammadiin cabsuu bahe wajjin irree guddicha Qurayshii ta'ee Makkata al-Mukarramarraa karaa Juhfaatiin dhufe dirree Badriitti Nabi Muhammadiin waajaha Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fuula keessa dhaabbate. Gaafa san cabanii haa galan malee Khaalid harka dheeraa qaba. Lola san cimsee jabeessee yeroo jalqabaatiif Islaama fuuldura dhaabbatu keessatti. Thumma aada Khaalid ma'a kufrihi. Kufrii fi shirkii isaa wajjiin baadhateetuma warroota jeyshiiwwan gurguddaa, warroota waraanaaf yeroo jalqabaa hin seenin ka fagoo dhaabbatanii waraana gurguddaa wayta waraanni danfee oowwe, wayta okkoteen waraanaa danfite, warra waraabatuu beeku qofa Qureeyshii walitti qabdee keessaa Khaalidiin afaan gubbaa keessee waraana isa duuba keesse. Khaalid ibnul Waliid lola Uhud keessattillee Nabi Muhammadiin fuuldura dhaabbate. Warroota gaafa san cabiinsa fokkataa seenaa keessatti gaafa dirree Uhud sababa ta'e keessaa tokko Khaalid ibnul Waliid. Khaalid sahaabota Jabal Rumaatiin gubbatti hafan, gaara warra xiyya darbatu jedhanii Nabi Muhammad achi gubban ramadan lafarraa qulqulleessee, sababa sahaabaan 70ni yookiin haga 100tti, sahaabaan 70ni warra Muhaajiraa fi Ansaararraayi, warroota gosa addaddaa khaassatan sahaabota Habasharraa ta'an wajjiin haga 100ti jedha ulamaa'ni warri gaafa lola Uhud shahiidummaa goonfate. Sayfiin Khaalid guyyaa sanillee lafee fi foon sahaabaa keessa seentee dhiiga gadi nayxe. Garuu Rabbiin Khaalidiin dirra isaa gaaf san ni oolche, hin halaakamne, hin cabne. Of duraaf gumaachaaf isa kaa'ate Rabbi. Sayfiin isaa sahaabaa waraantullee inni guyyaa tokko sahaabaa ta'uu taa'a. Khaalid deebi'e gara biyya Makkatal Mukarramaa. Waggoota dheeraaf achuma keessa ture. Lola xixiqqoo gosa Qureeyshii jiddutti, Banii Haashim jiddutti ka'u jiddutti hirmaataa gosa ofii kabachiisa. Khaalid ibnul Waliid radiyallahu an gaafa hijraa waggaa 7ffaa gara afaan 8ffaatti, ba'da sulhil Hudaybiyya, erga waliigaltee Hudaybiyyatti gaafa kaan Qureeyshii fi Nabi Muhammadin jidduu. Hudaybiyyaa jechuun Jidda yookiin Jedda magaalaa sanirraa baatee walakkaa jidduu Makkaatii fi Jiddaa wayta geessu harka bitaa mirgattillee naannoon sun bakka har'a mana hidhaa Shumeeysii jedhamuun beekamu Hudaybiyyaa, bakka Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam mukkeen naannoo san jiran keessatti sahaabaa 1500 irbuu irraa fuudhanii, laqad radiyallah, Rabbiin irraa jaallate warra gaafa san, idh yubaayi'uunaka tahta shajara, gaafa jarri harka keetiin harka ofii qabatanii waadaa jiruu fi du'allee gaaf san sii seenan san Rabbi irraa jaallate, cufti isaaniituu warra jannataati, kamaa qaala sallallahu aleyhi wa sallam. Khaalid guyyaa san booda amane. Obboleessi Khaalid ibnul Waliid Al-Waliid ibnul Waliid kataba risaalatan bi midaadiin min dumuu', akka waan maddaan qalamni inni ittiin keessaa cophu sun imimmaan onnee isaa tahee, obboleessi Khaalid akka waan imimmaan onnee cobsee qalamni. Barreesse jechoota waraqarratti nafin ta jismii Kaalidin dhumuu deemtu. Yaa obboleessa kiyya, aqliin kee aqlii Islaamummaa didu natti hin fakkaatu. Nabi Muhammad erga ani isin biraa isaan bira dhufe hedduu waa'ee kee na gaafatan. Ati amma namuma Islaamummaa diduu, ati amma namuma Islaamummaarraa gara galuu, yaa obboleessa koo koottu jedheen. Dubbiin tun waraqarratti nafne, qaama Khaaliditti.